Tole ashama akkam jirtu hordoftoota YouTube liigii dargaggoota KFO har'as akkuma yeroo kaanii haala yeroo irratti marii gochuudhaaf miseensa koree hojii raawwachiistuu KFO kan ta'an obbo Biraanuu faana dhiyaannee jirra. Har'a kan haasofnu haala yeroo irratti biyyi keenya maal keessa jirti, Oromiyaan maal keessa jira, Oromoonni maal keessa jiru, miseensonni KFO maal keessa kan jiru jedhu irratti tokko tokkoon marii goona. Amma kallattiimaan gara mariitti darbuudhaaf obbo Biraanuutiin eeyyamamaa taatanii YouTube keenya irratti marii gochuudhaaf argamu keessaniif guddaa galatoomaa jedha. Egaa kallattiidhaan gara isaatti isin dabarsuudhaaf jijjiiramni waggaa lamaan dura qeerroowwan Oromootiin dhufee ture har'a maalirra jira? Jijjiiramichi maal keessa jira? Sanumaa wal qabatee miseensonni KFOs jijjiirama keessatti akkamitti argamu kan jedhu kallattiidhaan gara obbo Biraanuutti dabarsaa jechuudha. Galatoomii Birmadummaa dhuguma jijjiirama fiduudhaa fi qeerroon Oromoo qabsaa'onni Oromoo bifa adda addaatiin qabsoo gochaa turanii sirna cunqursaa yeroo sana turetti waggaa sadan baranaa diiganiiru. Garuu sirni sun diigamee wanti ittiin qophaa'in sirni sun kan diigame qophii gahaan hin godhamne sirna sana maaliin bakka buufna kan jedhu irratti mari'atamne qophoofne ituun qophaa'inii jijjiiramni kun dhufe. Egaa warruma sirna sana keessa turantu bifa jijjiiratanii tarkaanfataa fakkaatanii aangoo qabatan deebi'anii akroobaatii hojjetanii jechuudha. Kanaaf haala kana keessatti namootatu aangoo jijjiire malee sirni jijjiirame hin jiru. Sirni siyaasaa biyyattii hin jijjiiramne bakkuma sana jira. Yeroo sana ilmaan Oromoo qabsaa'onni Oromoo kan itti wareegamaa, hidhamaa, dararamaa turre, hojiirraa ari'atamaa turre sirna abbaa hirrummaa hambisuu fi sirna cunqursaa hambisuu fi uummati keenya mirga abbaa biyyummaa isaa akka qabaatu, irree isaa akka murteeffatu geessuu fi kun hin taane warruma sirna sana keessa ture, warruma sirna sana tumsee saba keenya cunqursaa ture ammas aangoo irra jira. Sirni ukkaamsaa sun abbaa hirrummaa sun irra tuufee jira. Kanaaf wanti jijjiirame hin jiru. Qabsaa'onni keenya itti hidhamanii, itti du'anii, biyya ari'amanii, qaama itti hir'atanii jiru. Garuu daandii barbaadame sanarra hin jiru wantichi irraa kaateera. Gara dudduubaatti waggaa 50 dura 60 turetti gara sirna fiigdoo burjaatti sirna abbaa lafaatti deebisuudhaaf kan yaadamaa jiru jechuudha deemsi amma jiru. Maaliif mootota warra durii sana, warra abbaa lafaa sana, warra cunqursaa sana leellisuu isaaniin siidaa isaanii haaressuu waan isaan hojjetan jajjabeessuu kanatu mul'achaa jira. Waa'een mirga saba Oromoo kabachiisuu, kabajuu, gaaffisaa deebisuu kaa'aa hin jiru. Waa'een mirga sabaaf sablammootaa kabachiisuu kaa'aa hin jiru. Kanaaf ammayyuu jijjiiramichi daayivert ta'eera yookiin immoo kallattii yaadamirraa sokkeera jechuun hin danda'amu jechuudha. Tole guddaa galatoomaa. Mee miidiyaa irraatii yookiin miidiyaa mootummaa irraatii fi miidiyaa garaagaraa irraatii akka dhageenyutti Oromoon bilisoomeera yookiin immoo sabni biyya kanaa bilisoomeera. Gaaffiin Oromoos deebi'eera jedhu. Mee gaaffiin Oromoo deebi'eera yoo ta'e agarsiistonni gaaffii sanii maalinni? Yoommoo tootaalii gaaffiin Oromoo sun hin deebine ta'e yookiin immoo wanni uummanni qabsaa'eef sun hin arganne yoo ta'e sababiin gaaffiin akka hin deebine godhan sun maal fa'i? Gaariidha. Gaaffii gaariidha. Warri gaaffiin Oromoo deebi'eera jedhu warra gaaffii Oromoo sirriitti hin barre nu banneedha ammayyuu. Gaaffiin Oromoo maal akka ta'e warra hin barre hin beeknetu gaaffiin Oromoo deebi'eera jedha. Tarii gaaffiin isaanii deebi'uu danda'a. Gaaffiin dhuunfaa isaanii, gaaffiin aangoo, gaaffiin dinagdee isaanii deebi'uu danda'a.
malee gaafiin Oromoo hin deebine. Gaafiin Oromoo maalidha? Mirga jiraachuu danda'u, mirga namoomaa, mirga biyya ofirra nagaan jiraachuu danda'u, mirga hirree murteeffachuu, mirga naannoo isaa bulchuu, afaan isaan barachuu, afaan isaan hojjechuu, afaan isaan kadhachuu, waaqa kadhachuu, namoota filateen, namoota barbaadeen hoogganamuu, qabeenyaa isaa irratti ajajuu, sabaaf sablammoota biyyattii hojii walqixa ta'ee biyyattii ijaaruudha. Sirna dimokiraasii ijaaruudha, bifa ammayyaa ta'een ijaaruudha jechuudha. Kun immoo hin jiru, kun mul'achaa hin jiru. Gaafiin kuni deebi'aa hin jiru. Gaafii kana deebisuu dhiisiiti waa'een Oromummaa iyyuu Oromummaan mataan isaa sabboonummaan Oromoo biyya diigaa yeroo itti jedhamaa jirutu jira jechuudha. Kanaafi Oromummaa balleessuu irratti duulli godhamaa jiru bal'aadha. Warrumti jalqaba iyyuu Oromummaa jibban amma hidda isaanii gadi fageeffatanii mootummaa amma jirutti hirkatanii Oromummaa balleessuuf tattaaffii gochaa duula bal'aa gochaa jiru. Kanaafi gaafiin Oromoo deebi'uu dhiisiiti kan deebi'uu dhiisiiti Oromummaan gaafii jala galee jira. Yaaddoo guddaa keessa jira sabi keenya jechuudha. Kanaaf kun immoo ammas qabsoodhaan iddoo isaatti deebisuu danda'a sabi Oromoo. Silas qabsoodhaan dhufee jirame kuni qabsoodhaan warra nu cunqursaa ture, nu saamaa ture, lafa keenya saamaa ture, uummata keenya lafarraa duugaa ture. Uummati Oromoo hundi, uummati bal'aa Oromoo hundi qabsaa'ee harka wal qabatee qabsaa'ee kaasee jira kana. Ammas immoo Oromoomatu gara qabsoo kana gara daandii isaatiitti gara hadiida isaatiitti deebisuu danda'a jechuudha. Isa karaarraa kaate kana ayyaallattoonni warri aangoo jaallatanii karaarraa gara barbaadanitti gara uummatichi barbaadu dhiisanii gara ofii isaanii barbaadanitti jallisanii jiru. Kana kan deebisuu har'as qabsoo uummata sanaati. Akkuma kaleessaa tokko ta'ee yoo qabsaa'e danatti deebisaa. Kanaaf qabsochuu daandiirra hin jiru. Kanaaf gaafiin Oromoos hin deebine wanti deebi'e tokko waa'een afaan Oromoo amma hin deebine. Afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uun kaa'uu hin jiru. Waa'een Finfinnee kaa'aa hin jiru. Waa'een filannoo uummati nama barbaade paartii barbaade ofiin of bulchuu hiree isaa murteeffachuu hin jiru. Yaada ofii ibsachuun hin jiru. Paartii barbaadan jalatti ijaaramanii qabsaa'uun hin jiru karaa nagaatiin. Kanaafi kuni gaaffiin haqaa, gaaffiin mirga namummaaf dimokiraasii, gaaffiin abbaa biyyummaa, gaaffiin aadaa afaan Oromoo guddisuu, seenaa Oromoo guddisuu, Oromiyaa misoomsuu inni jedhu hin jiru, hin deebine. Akkuma inni ka'u iyyuu hin barbaadamu amma immoo tasuma iyyuu jechuudha.